Bu'aan qorannoo shamarree lubbuu ofii dabarsite yookiin immoo Qananii Addunyaa haadha manaa artistii keenya Andu'aalam Gosaa qorannoo mana yaalaa gara mana murtiitti dhiyaatee jira jechuudha guyyaa har'aa. Akkasuma immoo manni murtii yookiin immoo dhaddachi olaanaan kuni abukaatoo Andu'aalamiif dhaabbateef maal jedhanii deebisanii akkasuma immoo maaliif deebisanii kan jedhu waliin ilaaluuf deemna siniin jedha. Hordoftoota koo eessayyuu hin deemnaa, turtiin keessan hanga dhumaatti ana waliin haa ta'u siniin jedha. Egaa hundi keessaniyyuu yaadattu sababa Qanoonii lubbuu ishii Waaqayyoo mirga ergamootaa yaa dhaabu sababa isheen of darbattee fi gamoorraa sababa isheen of darbattee fi artist Andu'aalam Gosaa akka mana hidhaa keessa jiru yookiin immoo murtee tokko malee akka jiru hundi keessaniyyuu hin beektu. Maarree guyyaa har'aa qorannoon mana yaalaa gara mana murtii yookiin dhaddacha olaanaa iddoo isaan jiranitti qorannoon ishee taasisan yookiin reeffa taasisanii dhiyaatee jira jechuudha. Garuu ammas immoo asirratti dubbiin hin xumuramne yookiin murtee hin arganne dhugaanis hin baane ammas immoo guyyoota dabalataa kennan jechuudha. Sababiin guyyoota dabalataa kennaniif kunis qorannoon kun qofti gahaa miti jechuudha. Nikaa qorannoo kun yookiin immoo qorannoon mana yaalaa kun qofti gahaa nun taasisu yookiin quubsaa nun taasisu jechuudhaani. Abukaatoowwan dhaabbatan kan deebisanidha. Sababa sanirraa kan ka'e ammas immoo naannoo san warroota jiranii ollaa ishii yeroo ishiin of darbatturree tarii namni arguu danda'a naannoo san deemnee qoranna jechuudhaani. Ammas qorannoo guyyoota dabalataa kennanii fi hanga adoolessa 29 yookiin ji'a dhufutti kan bu'aa ammas qorannoo qorachuudhaaf jecha kan dabalata guyyoota dabalataa kennanii fi asiinis haa ta'u achiinis haa ta'u kan darbe lubbuudhaan darbitee jirti. Homaa gochuun hin danda'amu garuu kan jiru Waaqayyo dhugaasaa yaa baasu. Homaa gochuun hin danda'amu yaadayyuu kan lubbuudhaan darbe deebisuun hin danda'amu gaabbii qofa taatee hafti jechuudha. Garuu artistii keenya Andu'aalam Gosaa dhugaasaa isaa baasu Waaqni dhugaasaa hin dhoksine siniin jedha. Maaliif jennaani miidiyaa kanarratti wanta garaagaraa oofaa jiru, wanta garaagaraatu ta'aa jira. Duula garaagaraatu Andu'aalam Gosaa irratti sababa godhachuudhaani nafxanyoonni irratti duulaa jirti jechuudha. Viidiyoowwan garaagaraa fidanii Andu'aalam Gosaatu lubbuu ishee akka baatuuf sababa ta'e isatu fooqirraa gad darbate malee ofii hin darbanne jechuudhaani ajandaa godhatanii ganamaa galgala urgufaa jiru jechuudha. Keenyas immoo warroonni sammuun isaanii qafoo ta'ee sammuun isaanii duwwaa waa takkayyuu achis fageessanii yaaduu hin dandeenye isaan jala fiiganii eeyyeni dhugaadhaa isatu lubbuu ishee baasee maal jechuudhaani isaa faana dibbee dhaanaa jiru jechuudha. Waaqayyo isan gatinii dhugaasaa isaa baasu. Maaliif jennaani warroonni amma wanta Qananiin boqottee fi wanta isheedhaaf dhimmam yookaan immoo ishee lubbuu ishee kan duuteef barbaacha osoo hin taane kaayyoo isaanii galmaan gaachuudha fi warra lubbuu isaa maaru Hacaaluun yeroo du'u baga du'e jedhanii dibbee rukutaa turanii amma immoo Qananiidhaaf falmaa jiru. Sinii galee wanti siniin jedhu sinii galee warra diina keessa faana dibbee rukutu faana dibbee hin rukutina. Dhugaan ilma waaqatii keessattuu hin baddu jedhama mitiire. Kanaaf jennaani Waaqayyo dhugaa isheetis dhiiga isheetis lafa hin baasinii yoo fiidhaan of darbatte ta'e yaadayyuu of darbattee jirti. Wanti godhamu tokkoyyuu hin jiru. Garuu immoo
obboleessi keenya wanna isaa hin argine tokko wanna ijaan hin argine tokko fiilmiiwwan garaagaraatirraa viidiyoo hin taane funaananii akka wanta inni fooq irraa gadi darbate fakkeessanii gara maskootitiin isatu gad darbate maal jedhanii olola oofaa jira faana deemtanii dibbee hin dhaaninaa isiniin jedha. Maaliif jennaanii arras borusi wanta nama hin fayyannedha. Kanaaf jennaanii waaqni dhugaa yaa baasu isiniin jedha obboloota kooyi. Wanta hin beekne tokko irratti olola olii gadi olola sobaa hin oofina. Olola sobaa hin oofina. Micooni lubbuudhaan darbite nama gaddisiisti baay'ee nama gaddisiisti. Isayyuu ishee deemteerraa ishee bakka dhufte yookiin mana waaqayyoo deemteerraa kan nama gaddisiisu Andu'aalam Gosaati. Dhugaa Rabbii dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e baay'ee kan nama gaddisiisu isa. Isheeni boqottee jirti itti cittee jirti jechuudha. Garuu inni jireenya kana keessatti osoo akkasumatti wal jaalatanu mee jaalala miidiyaa mee laalame mee guyyuma takkaaf harka ishee gadi dhiisee beeka. Bakka deemutti guyyuma takkaaf of jalaa dhabee beeka. Akkamitti murteessitu kaa isatu ajjeesee yaadayyuu eenyuun ebeluu farsoo malee jaalala maalitti beekti? Sinitu jaalala maalitti beekti? Sinitu jaalala kennaafii ture mee warroomta akkas jettan kun mee sammuudhuma keessan mee qoradhaa mee gadi taate dhugaa Rabbi. Wanna hin taane hin odeessinaa, olola hin taane hin odeessina. Bakka waaqayyo jira, waaqayyo dhugaa ishee haa baasu. Obboleessa keenyas immoo dhugaa isaa yaa baasu. Dhugaa malee akka inni harka namaatti kufee sababa tokko malee mana murtii keessa turu hin barbaadu. Dhuguma dubbachuudhaaf hin barbaadu. Yoo balleessaa ta'e balleessee jira itti gaafatamuu qaba. Garuu immoo balleessaa tokko malee mana murtii keessa gaafa turu baay'ee nama gaddisiisa. Kanaaf jennaanii hundi keessaniyyuu kadhannaa godhaafi dhugaa yaa baasu jedhaati. Kadhannaa godhaafi malee Andu'aalamitu sababa ta'ee Andu'aalamitu akkana godhe isatu akkana godhe jettanii olola sobaa olii gadi hin afarsina. Adaraa isiniin jedha. Isinis lubbuu baattanii lubbuu irratti hin faraadina. Kun keessan immoo isumata akkas godhe akkas ta'uu qaba maal jettanii osoo akka namaati isinii galee osoo akka namaati namni iyyuu lafarra hin jiraatu. Kanaaf jennaanii obboleessa keenya Andu'aalam Gosaa artistii jabaa Oromoon qabdu Hacaalutti aanee artistii jabaa Oromoon qabdu Rabbiin si faana yaa ta'u dhugaa keessiifaa baasu siin jedha. Dhugaa keessiifaa baasu baay'ee gaa'e laphee nama cabsaa nama baay'ee jaalattu dhabdee baay'ee garaa nama booressaa seexanatu gargar sin baase ka homaa gochuun hin danda'amu. Garuu immoo dhugaa kee waaqayyo qofti siifaa baasu. Nama miidiyaa kana